Barra haadha fuudhu jedhuun fuudhi maaltu sira keessiin waaqayyo si jira. Oh my God. Maayidha waaqayyo sagan. Ardi. Dhiibanii dhiibanii kan nu gargar nu baasee jara kan jedhu anaaf si gidduutti hojjetu. Kanaaf I got broads in Atlanta. Ashama akkamitti hordoftoota kiyya bakka artan nageenya sinaa qabu jecha irras viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanaalii kanaaf haara taatan yoo jiraatan subscribe gochuun dagatinaa mallattoo notifiikeeshinii tuqa. Haalli viidiyoo nu wajjin yeroo yeroon dafee isin bira waan ga'uuf jechuudha. Namoonni yaada qabaatan immoo koomentii barreessaa viidiyoo kana laayikii godhaa. Namoonni karaa sooshaal miidiyaa viidiyoo yookiin fanii viidiyoo fi waraabbees ta'u waan nama bohaarsu waan barumsa qabu na erguu barbaadan karaa sooshaal miidiyaa kana naaf erguu dandeessu. Haga dhumaatti na daawwadha. Viidiyoo barumsa irraa argan yookiin hubannaa beekumsa tokko barumsa qabu itti nuu maki yookiin nuuf dhiyeessaa. Horiin hundee cubbuu waan hundumaati isa jedhudha. Ilaalchi kun dogoggora ta'uusaa dubbata kitaabni kuni. Horii qabaachuun nama tokko jallina akka hojjetu hin taasisu. Namni tokko akka inni wanta hamaa hojjetu hin taasisudha. Maaliif jedheetu ka'a? Horiin eenyummaa keenya bal'isee guddisa. Eenyummaa keenya guddisa malee waan nu keessa hin jirre nu keessatti hin uumu jechuudha. Fakkeenyaaf namni amma Finfinnee jiraata ta'e soodaree deemee bashannanuu barbaada taanaan gaafa qarshii argatu soodaree deemee bashannanaa jechuudha. Yoommoo asiitii mana dhugaatii deemee ittiin rurrukutuu barbaada taanaan immoo gaafa horii argatu lafuma sana deemaa jechuudha. Kanaafiyyuu horiin eenyummaa nu keessa jiru guddisee mul'isa malee horii mataansaa rakkina yookiin hammina nu keessatti hin uumu jechuudha. Kanaafiyyuu horii utuu hin taane kan cubbuu nutti ta'u jaalala horiiti. Jaalala horii jechuun maal jechuudha? Hiriyoota keenya caalaa, maatii keenya caalaa, saba keenya caalaa gaafa horii jaallannu inni sun rakkina hamaatti nu geessuu danda'a jechuudha. Qarshii miliyoona hedduutu qabaatu namni kan inni qoricha yeroo isaa darbe galchuuf kanaafidha. Saba isaa caalaa horii waan jaallatu. Waan gaarii gochuu barte taanaan gaafa horii argattu waan gaarii goota. Nama gargaaruu barte taanaan gaafa birrii argattu nama gargaarta. Ittiin dhuguu barbaade taanaan gaafa argattu ittumaan nu guddaa jechuudha. Waan masala keessa kee jiru gootaadha. Guddaa galatoomii kanarraa barumsa guddaa argattaniitu gara viidiyootti aanu. Several months later. Kanaan dura Joosiidhaaf birrii 10,000 kennee ture. Jiimii hojjedhu akkuma kiyya qallaadha innis. Jiimii hojjedhu furdadhu jedhee birrii kenneefii ture. በነገራችን ላይ አርዲ Nammayyuu sanuma. Kennuun isaa yommuu ji'a sadiin ta'u utuma hojjete hojii kana gidduutti jijjiiraman fide. Waaw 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 waaw. Dhugaa mucaa oolchuu isaa baay'ee namatti tola. Isaan kamiyyuu keessiin barataa dha'uuf mirga hin qabu. Yoo barataa balleesse dambii mana barumsaa yookiin seera mana barumsaatiin adabama malee keessiin barataa keessatti nama dhawwachuun sanuu dur bara. Warri amanaan jirre siin jirtanii sirriitti ilaala. Sirriitti ilaala. Dhugaadha moo dhugaa miti maali? Dhugaa. Oh my God. Oh my God. Yaaddee turu akkam akka inni isaa hiikamaa ta'e. ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ዛሬ እንግዲህ ዳኒ ሮስት በኦሮምኛ ሮስት አድርጌ በኦሮምኛ ተብያለሁ። በኦሮምኛ ሮስት አድርገዋለሁ። ኦላ መና ባቡራት ጉደቴ ፈካታ Waan kana garuu dubbisee shaakalaa jira malee jechoota isaa sirriitti hin beeku. Dubbisee shaakalee gidduu gidduutti jecha katii godhee walirratti fide malee. ሁልፋሬፉ ጉደታ ጅሩ ፈካታ Maal jechuudha? Balee maaloo reefu guddata? Ulfa reefu guddataa jiru fakkaata. Ulfa reefu guddataa jiru fakkaata. Gurraacha tokkorraan kan ka'e calee kaanaat dibattu dimachuudhaaf. Ati cheerche. Jibbisiisaa tokkorraan kan ka'e bookeen jiruunfattis ciniinit. Jibbisiisuu keerraan ka'e bookeen jiruunfattee si ciniinti. Hundaa keessaniyyuu sin jaaladha follow like na godha. Hin deemanii hin deemu faarsaa kan jedhu faarsaa bilisee kana bareedetti mucaan kun maal godhee hin deeme inni immoo jechuudha. Faarsichi maalidha hin deemoonidha hin deemoo hin deeme waan akkasitu jira jechuudha bara si'ana kana wanta waliin galle wanta waliin mijanne lamatu jira. Mucaan kun maalidha nama bor fuudhuu ture arra maal godhe kan bor deemu obsa dhabeeti kan bor fuudhuu arra mana talaa deeme. Gasiqee maalidha beektu sin nagaa dhabeedha nagaan lakkoofsa dheeraa dubbatan dubbistan mucaan kun nagaa dhabeedha bakka amma bor ta'utti nagaa dhabeedha obsuu dadhabeedha of laate dhatte bakka jedha. Warri immoo irra galgala waan qoffartan hin qabne yookiin wanta qoffaramtaniif hin qabne immoo yookiin kan dura qoffartaniittu yookiin qoffaramtaniitu ta'a. Nama kan keessan hin taane yookiin qoffaramtaniittu nama kan keessan hin taane yookiin qoffartaniitu jechuudha. Waaqayyo isa kana immoo jibba maayee natti ajaa'edhe. Maayee waaqayyo isa kana. Maayee waaqayyo isa kana. Hin tuffate jechuudha bakka hin jibbeedha. Itti hadhaa'edha. Itti rugaa'uudhaadha. Hin tuffate isa kana. Daawwitiin isa tokko keetti waaqayyo. Viidiyoon kun tureera yeroo sagal biroo waan jedhu fakkaata gaafa itti dubbate. Waaqayyo maal taate gaafate garuu nama dhibbaa hin qoffareessatu. Fuudhuun wanta gaariidha. Barreeffameeras jiras ana waa'ee isaa miti waan haasoo barbaadu. Fuudhuu booddee wanta jirudha. Fuudhiin hin jedhan. Haadha lallaba amma kun. Innaa tuni fuudhiin dura jireenya gosa lama hin qaban. Tuni fuudhiin dura naana akkasiin ture naa nama akkasiin argamu inaa hin dideem. Maaliif fuudheen jiraam? Ati immoo fuudhiin inaa jireenya akkasii qabaachuu barbaadda. Barra haadha keetta fuudhu jedhu fuudhiin maaltu sira keessiin waaqayyo si jiraachisa siin. Saree haadha maal gochuu fuuta haadha manatti gargaara waaqayyo si gargaaru. Saree haadha rawu waaqayyo irratti. የነጻነት አባት ጀዋር መሐመድ ሆይ በኦሮሚያ ዋና ከተማ በፊንፊኔ የምትኖር ፈቃዴ በቄሮ ኦሮሚያና በሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች እንደሆነ ሁሉ በጭኑራው ፒዶች ላይ ይሁን። ጀግንነት፣ ማንነት፣ እውነት፣ ነጻነት ያንተ ናትና ለዘላለም ኑር። Seerri dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo akkanatti nu bira dhaabbate qamadii fi waan hunda isin gargaarree ataraan manatti namne. Kuni kennaa hojii daldalaa waliigalaa hundumti keessan immoo waliigalaa waan jedhudha. Namoota hojii qaban hojii hin qabnes hojii barbaadaa jiranis hojii hojii wal dhabanis biyya alaatti erguudhaan biyya kana tajaajilaa jirra jechuudha. Egaa maqaa kee hin qabadhaa? Maqaan koo Galaanee Sanbatoo. Galaanee koo Galaanee kiyya. Galaanee Galaanee koo Galaanee kiyya. Tole Galaanee eessatti dhalatte? Giddugala Oromiyaa naannoo kanatti. Naannoo kanatti dhalatte? Tuulamaa mucaa Tuulamaa? Ee. Tokko Aniifati. Dhugaamoo? Aniifati wanta gargar nu baasu. Amma dhiibanii dhiibanii kan gargar nu baase jara kan jedhu anaaf si gidduutti hojjetamu. Kanaaf. Haa ta'u giddugalatti okay. Haa ta'u gaagalaan ani waanan dhoksaatti sitti muudha nama biratti naasa'amu maatiin koos asuma giddugaladha. Ijoolleen keenya immoo fayyadamuu qabu. Baay'ee asidhaa jechuudhaati. Eeyyee asidhaan. Aan amma dur Finfinnee ba'anii tufaamunaan dhabanii waan jedhamu tokko jira. An amma amma immoo dhufanii kennaan dhabanii jedhama. Maaliif tufaamunaa? Amiin. Rabbi jannata firdoosi haa naqu. Amiin jeeqaa. Amiin. Rabbi liskii barakaa qabdu sitti haa kennu. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Viidiyoon keenya eebbaan dhuma. Guddoo si fedhe si haa ta'u. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Motora kanaa mitiidhaa iskannaa taayibii kan wal harkisaa deemu mana kee keessa laala. Kas yaa godhu. Amiin. Amiin. Rabbi akka ati fedhe si haa ta'u. Amiin. Nama kana sirra tujjaaromee miti. Miti nama bira kuttee haafis quraan taate si haa godhu. Amiin. Akka haafis quraan si haa godhu. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Liskii barakaa qabdu sittaa kan. Amiin. Diinii duniyaarra si haa gananeessu. Amiin. Liskii barakaa qabdu laata khayrii. Amiin. Tahamtuutii miti ta khayrii rabbi si haa godhu. Amiin. Tanaa dhuga subhaana rabbikaa. Rabbil izzati ammaa yasifuun salaam. Tajaajilti deebi'a. Jaartii bareedduu la ta qoma furrii ta biligaa aannanii ta noorallayni fakkaatu laal tasii fi isiin la jaalala keessa dhuufu wal jala bar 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 goota rabbii si haa qabdu. Amiin. Wal jala. Rabbii akka isin feetan isin haa godhu. Liskii barakaa qabdu isin haa godhu. Amiin. Tanaa dhuga subhaana rabbikaa. Ameen. Osoo kee viidiyoon sirrii qabadhee kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaan siirraa namoonni gammaatu subscribe godhaa daawwachaa jiran subscribe godhaa siin jechuu barbaada yaada yoo qabaattan comment barreessaa viidiyoo kana like godhaa hiriyoota keessaniif share godhaa siin jechuudha yeroo biraa viidiyoo biraatiin godhutti nagaan tura.